Yaa fi salaam wal argan. Sumayyaanna salaam. Roozaan achikiyaa maal fuuti? Ay roozaan kun iddoo waan akka beektu jechuudha biti. Xalaataa Sa'idoo tokkoffaa bira dhaqxe roozaan keessan har'a. Xalaata Sa'idoo tokkoffaa ni beektanii? Salaam. Salaam jechuun Sa'idoo sin ajjeesaa nama jetteetti dhaadattee jirtu. Ammayyumaa inni ganaadha. Kan koof kan Sa'idoo hin dhumne. Sumayyaan keessan salaamiin boossiste. Ay jette soofti fudhatte. Kifuunesh jette. Ati baay'ee hamtuudha jetteen isaa maqaan isheenyudha. Saara Sumayyaadhaan. Salaam Sumayyaadhaan ati baay'ee hamtuudha jetteen. Siif jedhee yeroo sargii isaatii jalqabeette. Yeroo sargii sana dhaqee siif jedhee filaashii fuudhee jalaa manan akka sana jaalladhuuf safaran akka sana jaalladhu keessaa Sa'idoo baqachuudhaafi amma nama natti erga nama haaraayyuun arge Sa'idoon natti erge amma nama natti erge na reebsisa waan godhatu hin jedhu safara sana jijjiirradheette. Haa ta'u immoo jedhee nama immoo Yamaniinis dhaqee achitti paaspoortii kona jalaa haatee gatii na kaffalchiise hamma du'aattiin gatii sii kaffaleetteen. Ana jechuun siif hamma du'aattanii gatii sii kaffalee bahaaraan dhufu jechuun hamma du'aatti. Ati garuu har'a kaateetu Sa'idoo faana ciistee Sa'idoo faana maal gooteetta? Sa'idoo wajjin maal qabdu mana kee bulee Sa'idoo wajjin hin haasoftuu jetteen jennaan salaamaa itti dhiirri lafa kanarraa dhumeeyyuu jetteen. Ani Sa'idootti isati heerumteeyyuu akkam akka baay'ee na jibbisiise hin beektu ati jetteen. Ati garuu anaan nan beektu jetteen. Jireenya koo hin beektu jetteen. An nama akkamii akkan barbaadu nan beektu jetteen. Dhiirri lafarraa dhume an Sa'idoo barbaadaayyuu jetteen. Siifiyyuu baay'een gaddaa jetteen. Siif gatii hamma kana kaffale ani ol deemee gadi deemee jetteen. Na ati jechuun miidiyaa irratti illee gadi baatee anaaf salaam koo waliin agarru waliin beeknu waliin dubbisnu jedhaa turte jettiin jechuudha. Salaamis Sumayyaadhaan ishii Yamanitti simiti kan na ergee jetteen. Yeroo ofii kee dhaqxee jetteen. Yamanitti simiti kan na ergeennan ofii kee dhaqxaan sin ergine. Ati baay'ee hamtuudha jetteen. Ati baay'ee hamtuudha. Jennaan egaa roozaan keessa ishee marqaa cuuphaan sun immoo iddoo dhaqxus hin beekne iddoo dhaabattus hin beekne nama faana ooltus hin beekne immoo Sumayyaa ati borii anaanis akkas jettan jettu. Anaanis bor akkas jetta. Naan maalatoo ifumaani Sa'idoo jaallatte Sa'idoon naa fuudhu jettee salaam koo dhoskaadhaan Sa'idoo barbaadde jette. Dhoskaadhaan Sa'idootti heerumuudhaa barbaadde koo ifumaaf ifatti Sa'idoo jaallatte. Isheen garuu hiriyaa koo taatee dhoskaadhaan narratti Sa'idoo jaallattee jetteen. Salaam keessan burreettee boostika qurqurina. Haraam jettiin talli keessan ishee roozaadhaan sun hin boosseetti. Achi salaamiin maal jedhu bakka dhiisii piraankiisitti hojjedhee ittiin argitanii waan garaan ishii yaade kanaan dura waan lafaa baate kanaan dura waan haasa'aa baate keessanii salaam maaliidha salaamiin beeku ani amala ishiin beeku na dhokatti mana ishiin naan naqu namni osoma ishiin jirtu hin jirtu naan jedha. Tedawwaliin dadhabaa Yamaniinis fedha ishii deemte ani hin deemin hin barbaadu jedheeni ani yoon barbaadeyyuu nama qabannaan diddee ishii deemte jechaa baateetu amma immoo shakkii garaa ishiidhaa keessaa qabdu hunda erga baafatte salaamitti himte Sa'idoo faana walitti hamattee booda piraankiidha jetteen. Piraankiidha habiibti dhiisetteen. Dhiisi piraankiisi godhetteen. Silaa waan dhugaama jirtu bil'ifuma jirtu haasaa baatee amma kana godhaa baatee ijoolleen jala deeranii salaam rakkina qabdi jedhaa bahe ijoollee isaaniiyyuu
ati gidduu isaaniitii bahi, Salaam gidduu isaaniitii bahi jedhaa turanitti duulaa ba'anii irra kaate kun hunduu piraankiidha. Ni kamtoonni ani duraan haasa'aa ture sirratti haasa'aa ture nanii Sa'idoo faana maal qabdi Salaamii silkii cufattee naan deebistuu nan dubbistuu na ariitii mana ishii naquun jiru jedhu Yaman qofaa deemtee maal kan jettee piraankiidha. Innaa Sa'idoon immoo akka isaan wal beekuu hin jenneefan akkan haasa'a. Akka isaanii Salaamiif Sumayyaanuu walitti dhiyaatu wal argu wal faana oolu akka hin jenneefani akka haasa'a ture piraankiidha. Injettuun seetaniira. Innaa waan garaa ishee haasofte isa dura Salaamiif illee baga jariitti walitti kaatee naqa. Baga jechuun waan garaa yaade yeroo tokko kan isaanii immoo ifumaa ifattuu beekamaadha waan ta'eef. Wanti niyyuu jedheera kan amma maqaan isaa eenyudha yaasuun dura akka Sa'idoo jaallattee Sa'idoo qofaasa manatti waamtee jennaan kottu jettee nama ishiitti Sa'idoo akkamti mana dubartii qofaa dhaqxadheenii faana dhaqee. Kanaafuu dhuguma akka isheen Salaam Sa'idoo jaallattee jirtu Sa'idoo mataan isaayyuu beeka Salaamillee of beekti. Har'a immoo ka'anii maal jedhu Sumayyaan dhuguma shakkii qabdu isaa haasoftee kaateerra mumaatti piraankiidha jettee. Innaa baga walitti ka'an. Yaa'u garaan ishii qabataa deema yaada Salaamitti kana. Sumayyaan illee beekama akkas miidiyaatti ishii as deebisuuf natti fakkaata malee kan dhaqxe garaan ishee siin qabataa jechuudha. Innaa kan intala keessan Roozaa iddoo kam dhukkuba? Luka, garaadha, mataadha, dugda. Garaan koo maal na ta'e jette na walaawwale immoo maal jette immoo maal jette Roozaa kana qaanii walawwaluudha garaan isa walawwalu shuma walawwalu garaan kun maal jette hodee tamboo caabbocee jechuu barbaaddeetu jedhan isaanii garaan kun raafame jechuu barbaadeet afaan Oromootiin garuu hodee maal jettee cinan irraanfadhe dhugaa. Maal godhuun jedhe. Innaa Roozaa keessantuu nama dhiba Salaamii fi Sumayyaan illee iyyuu harreen dhiittee ilkaan walirraan fixxuu jedhan. Isaan tokkuma gara tokkotti daakuu gara tokkotti bukeessu waan ta'eef isaan lamaanumaa miti waan barbaada walirratti yoo geemii haasa'anis isaan tokkumadha. Dhugaa dubbachuudha. Isheen kun garuu Salaamii ammayyuu Sa'idootti kakatteetti. Ammayyuu ganaadha haala mijanne malee yeroon arganne malee kan gosa Sa'idoo hin dhumne ganaadha jettee jirti. Isheen kun immoo nama akkana Sa'idoo eeggatutti faana ashokshaakii akka Roozaa tish. Innaa as deebitee Sa'idoo akkas na godhe viidiyoo jettee as dhuftee waan baga Sa'idoo na miidhee. Innaa deemtee mana isaaniitii nyaattee dhugdee maal akka nyaatanii dhugan hin beektu ma nyaatti ma dhugdi. Katee Sumayyaa jalaan baatu ishiin katee Sumayyaati. Roozaa jechuun katee Sumayyaa jechuudha. Katee Sumayyaa Sumayyaan uffattee deemtu beektu miti ergamtu kanaa jechuudha intalli keessan gorfadha.